Yooyyaa harka fuune akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nageenyi keenya kabajaa bakka jirtanitti isin akka qabu jechaa har'a immoo akkamittiin YouTube chaanaalii dhuunfaa keenyaa yookaan kan mataa keenyaa bananna isa jedhuun qabadhee isiniif dhufee jira. Amma dhumaatti nu hordofaan afeerraa keenya viidiyoo kanarraa waan guddaa akka barattan asumaan abdiin qaba. Like godhaa, share godhaa, koomentii illee nu barreessuudhaan jalqaba. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Egaa kan nu barbaachisu jalqaba YouTube irratti okay jenne jechuudha. Erga YouTube irratti okay jenne YouTube irratti erga okay jennee booda mallattoo gubbaatti bahu kun kunoo naannoo kan argitanii achirratti okay jennaa jechuudha. Achirratti erga okay jennee waan baay'ee dhufa. Your channel kan jedhu jira. Nuyi garuu add account kan jedhu add account kan jedhudha. Add account kan jedhu kana jechuudha. Kana xunnaa jechuudha. Erga kana xunnee egaa erga kana xunnee booda akkuma argitan barbaadaa jira. Xiqqoo neetworkiin waan dadhabaa ta'eef jechuudha. Haga inni banutti hin eegnaa jechuudha. Amma kunoo nu fideera. Email phone email illee galchuu dandeenya nuyi garuu akka haaraatti waan banaa jirruuf create account kan jedhu akkuma argitan create account kan jedhu sanarratti okay jennaa jechuudha. Create account kan jedhu sanarratti okay jennaa achiin booda filannoo kana nuu fida. Asirratti egaa akkuma argitan kanarratti okay jennaa jechuudha. Kanarratti erga okay jennee booda first name kan jedhu nuu fida. First name kan jedhu irratti maqaa keenya guunna yookaan maqaa keenya guunna jechuudha. Egaa an amma Ifreem asirratti immoo Biraasaa jedheen guutaa maqaa abbaa jechuudha. Next isa jedhu xunna. Erga next goonee guyyaa dhalootaa an fakkeenyaaf callisee man guuta tokko ji'as tokko haa godhu bara kudha bara 1992n godha. Egaa kanas gochuu dandeessu. Achiin booda gara gadii kanatti kan argamu isa tuqnaa jechuudha next kan jedhu. Barbaadaa jira jechuudha. Egaa haala kana fayyadamuudhaan amma sitti nu filachiisa. Yoo barbaanne akka itti Ifreem Biraasaa yookaan immoo Biraasaa Ifreem akka kan barbaadan godhachuu dandeessu. Ammaan fakkeenyaaf dura kanan godhadhaa jechuudha. Kana ergan godhee booda kanan godhaa achiin booda next hin jedhaanii jechuudha. Egaa anna paaswordii na gaafataa jira. Paaswordii mataa kootii galchuu nan danda'an jechuudha amma. Egaa isin kan barbaadan gochuu dandeessu. Paaswordii mataa keenyaa gochuu dandeenya. An amma kan barbaadeen galchaa jira jechuudha. Egaa isin kan barbaaddan guutuu dandeessu. Achiin booda akkuma argitan next kan jedhu kunoo jala kanatti jira. Isarratti okay jennaa jechuudha. Achiin ammasitti lakkoofsa bilbilaa nu gaafata. Egaa akkuma argitan as biratti lakkoofsa bilbilaa nu gaafata. Asirratti okay jennee lakkoofsa bilbilaa guunnaa jechuudha. Nama guutaan jira. Achiin booda akkuma argitan kanatti naa fidee jechuudha. Egaa akkuma argitan kanatti naa fidee achiin booda ammas kan gara gadiitti mul'atu kana next jennaa jechuudha. Erga next jenneeni booda haala kanaan nu fida. Egaa gara olii irratti gochuudhaan jala kanatti mallattoo akkuma argitan mallattoo kana nuu fida isarratti ok jennaa jechuudha. Agree kan jedhu kanarratti jechuudha. Egaa haala kanaan erga barbaade nuu fidee booda xiqqoo neetworkiin rakkisaa jira. Egaan haala kanaan erga inni barbaadee nuu fidee booda gara isa itti aanutti darbinaa jechuudha. Egaan akkuma argaa jirtan iimeelii mataa kootii banadheera. Kanatti aansuudhaan gararraa kanatti kan argamu as mallattoo piroofaayilii sanan al tokko gadi tuqaa jechuudha. Egaa sanaan booda ammas filannoo baay'ee nuu fida. Achi keessaa ammas your channel kan jedhu akkuma argitan isarratti yeroo tokko gadi tuqxu jechuudha. Sanaan booda create channel kan jedhu jira isa tuqxu. Achiin booda maqaa isa dura ittiin guuttan sana jijjiiruu dandeessu. Amma fakkeenyaaf Oro Tube ittiin jijjiireera. Akkasitti maqaa isaallee, descriptionii kanallee akka barbaannetti gochuu dandeenya. Piroofaayilii keenya illee asiin godhachuu dandeenya jechuudha. Hamma dhumaatti waan nu hordoftaniif galatoomaa. Warri chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe nuuf godhaa. Likeii fi shareii gochuu hin dagatinaa. Amilee nuuf ta'aa isiniin jennaa. Guyyaa biraatti amma walitti deebinutti yeroo gaarii.